Isaanis akkuma koodha. Seenaa wal fakkaataa qabna baay'een keenya. Ifama. Maaf innistu? Dhiisuu hin danda'u. Was gaafadhu? Akkamittiin garaa laadaa kanatti filte? Seenaan isaa baay'ee dheeraadha. Waggaa 3 dura ani mooraa yuunivarsiitii muummee fiiziksiin barataa waggaa 2ffaa ta'ee shamaraa Hawwii jedhamtu waliin jaalallee eegale. Hawwiin baay'ee kan miidhagduuf qalbii namaa hawwattu turte. Ani barataa qaxalee fi xiyyeeffannaa guddaan barnoota koo hordofuun ture. Waggaa tokkoffaatti qabxii waliigalaa 3.9 fiduunis gara waggaa 2ffaatti ce'e. Mooraa yuunivarsiitichaattis barattootaa fi barsiisota dabalatee jaalalaa fi kabaja gaariin qaban ture. Waggaa 2ffaa eegaluuf torbeen tokko yeroo hafu Hawwii waliin walitti dhiyaachuu eegalle. Isheen barattuu daree koo turte. Waliin qayyabachuu, daree keessatti wal cina taa'uu, assaayimentii hojjechuu fi guyyaa guyyaan wal arguudhaan eegale. Kana malees oolmaa waliin dabarsuun daran walitti nu dhiyeesse. Anis yeroo muraasa gidduutti jaalala isheetiin booji'ame. Of qabu yaalus haal durii tokko malee jaalala isheetiin to'atame. Yeroo barnoota keenya xumurru akka waliin jiraannuu fi akka addaan hin baane waadaa waliif seenne. Kanumaan osoo jirru waggaa 2ffaa faayinaal egzaamii qoramuuf geenyee qophiirra osoo jirru ganamni abaaramaan tokko na mudate. Innis guyyaanaaf jaalalleen koo Hawwiin ija kootiin sassatu irraa na fageesse wiixata ture. Akkuma maleeffanne ganama daree seennee akka baaniin Hawwii waliin yeroo gaarii dabarsuuf gaaddisa yeroo hundaa jala teenyee qayyabannutti malle. Akkuma achi geenyeen Hawwii yaadaan badaa kolfi ishee jijjiirame. Maal taate rakkoo jira? Afaan ishee akka saaqqatteen joo waa sitti himuu barbaadanaan jette. Anis tole maal ture jechuun miira naasuutiin ija ishee keessa laalaa ishee gaafadhe. Isheenis miira gaddaatiin guutamtee joo dhiifamaan ifate akka kanaan duraatti waliin turuu hin dandeenyu naan jette. Ani seeqaa Hawwii ani biraatti akkanaan jaalladhu hin qoosin jechuun miira ariitiin deebiseef. Lakki qoosaa miti. Hiriyummaa fi jaalalli keenyas har'aa kaasee dhaabachuu qaba. Hawwii mucaasaa akka korojoo hedduu wajjin fuutee deemtu sana isarraa akka jettuufan si akeekkachiisa jira. Yoo ta'uu baate garuu atis ta'e innis ana bukkeetii koorsii 2 akka qabdan akka hin daganne. Na dhagaa jirta miti? Kun hin ta'u taanaan isa si bukkeetiin nama barsiisa. Si galeera kana qofaa miti. Lubbuudhaan jiraachuun isaayyuu kana booddee. Kun akka hin taane barbaadda taanaan immoo ammumaa kaasee wantan siin jedhe kana raawwadhu. Daqiiqaa kanaan kaastee isa bukkee deemuudhaan akka isan jaallanne kana booddee isa wajjin ta'uu akka hin dandeenye darbees jireenyi isin kaleessa dabarsitan sun diraamaa yookaan abjuu akka ta'e itti miidhagina qaba keeti. Kana gootu taanaan ati sakkuu dabalsa kaasee. Kun immoo anaaf si gidduutti icciitina. Dhageessee? Xumuree. Tole. Akkoon qabu fedha keessiin guuta. Garuu joon akka miidhamu hin barbaadu. Joonitti akka tibbuutu hin barbaadu. Waan hundumaafuu galatoo. Kan taaniif si akeekkachiisa. Maal akka murtoo kanaaf dirqisiisee beekuu baaddus guyyaa sanaa eegalee jaalalli keenyas dhukkubsate. Irra deddeebi'ee maaliif akka murteessite gaafachuuf yaalus na ibsuu fayyamamtuun turre.
guyyaatu natti dukkanaa'e. Waan qabee gaddisoo wallaale. Jiraachuu familiin namni na hubatus hin turre. Ciisuu waa isheetu natti mul'ata. Daree yoon seenu yaada isheetu na dhibbisa. Hiriyoonni koo gaaffii isheetiin afaan na gogsu. Akkasitti guyyoonni darbanii qormaataaf geenye. Anis barumsa kootti laafee qormaata qabxii gadaanaan fide. Aariirraan kan ka'e yeroo yerootti na dhukkubu eegale. Shamarranis barnootas jibbuun jalqabe. Yeroo itti aanu qabxii gadaanaa fiduudhaan mooraa yuunivarsiitii irraa ari'ame. Akkasitti jaalallee koo hawwii fi barnootaan jaalladhurraas adda ba'e. Haalonni akkaan eegin taane maatii kootti akka yuunivarsiitii irraa ari'ame himuun natti ulfaate. Kanaaf jecha gara magaalaa kanaatti dhufee jiraachuu murteesse. Hawwiinis barnoota ishee xumuruun hojiif magaalaa kana akka jirtuu fi hiriyaa biraatti hirmuuf akka jettuun odeeffanne. Jajjabaachuus hin dandeenye. Aariin guutamee abdii kutadhee otoo hin jiru hiriyoota koo kanaan wal bare. Isaanis miira wal fakkaatu akka qabnu naaf kaasuun na jajjabeessanii anis isaan waliin jiraachaan jira. Araada kanas miira kootti hin dagachuutti amala ta'e na waliin hafe. Argitee kaayyoo jireenyaa ati qabattee imalaa jirtu gidduutti taateewwan si gufachiisan hedduutu si mudachuu malu. Egaa kana fakkaata seenaan koo. Hawwiin obboleettiikeedha. Yaadatu hawwiita. Hawwiitu gochata. Gochaatu ifaajita. Ifaajitu kaayyoota. Kaayyootu abdiita. Abdiitu galmata. Galmatu boqonnaa ta'a. Boqonnaatu gammachuu ta'a. Gammachuutu aara galfii.